Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawatto ta Kenya televizyini Harar saganta Afaan-Oromo tira oduwwan galgala kanaaf jennetin walittii qindeeffanne qabanne dhiyaannee jirra. Oduu galgala kana isinitti himaa kan isin faana turan Mohammad Tofiqii hanga xumura oduu keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya. Manni murtii waliigalaa federaalaa murtee boordiin filannoo biyyoolessaa filannoo gumii yaa'ii saba Hararii ilaalchisee dabarsee ture kuffiseera. Murtee mana murtichaa kanatti dhalattoonni sabichaatiif jiraattoonni magaalaa Harar karaalee adda addaatiin gammachuu isaanii ibsachuu irratti argamu. Gabaasni kan asiin maammannuurii bal'ina isaammoo akka itti aanu dhiyeessina. Ejensiin sabquunnamtii naannoo uummata Hararii dargaggoota manguddoota biyyaatii fi jiraattota naannichaa dubbisee jira. Filannoo biyyoolessaa marsaa jaaffaadhaaf gaggeeffamu irratti dhalattoonni saba Hararii naannichaan ala jiraatan miseensota yaa'ii saba Hararii akka filachuu hin dandeenye boordiin filannoo biyyoolessaa murtee dabarsee ture. Dhimma kana kan ilaale manni marii bakka bu'oota uummata boordiin filannoo murticha akka sirreessu ajajus sirreeffama taasisuu hin dandeenye. Kun ta'uu irraa kan ka'e mootummaan naannoo Harariitiis dhimmicha gara mana murtii waliigalaa federaalaa dhiyeessuudhaan boordii filannoo biyyoolessaa himatee ture. Manni murtii waliigalaa federaalaa dhaddacha gaafa guyyaa eebila 19 ooleen murtii boordiin filannoo biyyoolessaa dabarsee akka kufu yookaan hafu taasiseera. Murtichisi dhalattoonni saba Hararii naannichaan ala jiraatan sagalee isaanii miseensota yaa'ii saba Harariitiif kennuu akka danda'an kan taasise ta'uu isaatiin dhalattoonni naannichaatii fi jiraattonni gammachuu isaanii miidiyaa hawaasaa garaagaraa irratti ibsachaa jiru. Ejensii sabquunnamtii naannoo Harariitiis magaalaa Harar keessa naanna'uudhaan dhalattoota naannichaa dubbisee fi jiraattonni yaada kennanii gammachuu isaaniitti dhagaame ibsanii jiru. Manni murtichaas mirga saba Hararii kabajee dabarsuu isaatii fi galata dhiyeessanii fi jiru. Nasiim Mahammad Nurtu gabaase. Yesus Kiristoos hordoftoota isaatiif guyyaa miila isaanii dhiqee fi tureetti yaadachuudhaaf guyyaan irraa kun hordoftoota amantichaatiif dursitoonni amantichaa miila dhiqanii fi jiru. Sirni kun hordoftoota amantichaa jaalalaa fi obsa kan barsiisu akka ta'es ibsamee jira. Beetileem Daseetuu gabaasee Sitinaa Tasfaa immoo bal'ina isaa akka itti aanu dhiyeessiti. Ayyaana kadhannaa Rabbii guyyaa kamisaa irratti argamna. Hordoftoota amantaa Ortodoksii maraatiin ayyaanichi sirna addaatiin kan kabajamu yoo ta'u, keessaafuu guyyichi torbaan maamaat akkasumas sirna kadhannaa fi sirna dhiqama miilaa torbaan itti raawwatamudha. Sirni kadhannaa miilaa guyyaa kamisaa kun abbootiin amantaa mana sagadicha keessatti tajaajila laataniif sirna miila dhiquu ni raawwatamu. Abbootiin amantichaa sirni miila dhiquun adeemsan kun kan raawwatamus Gooftaan Yesuus Kiristoos guyyichaan gaggoodhatee miila hordoftoota amantichaa dhiquun ajajamuu fi hojii gaarummaa hojjechuu kan ittiin yaadachisu ta'u Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa godina Harargee Bahaa mana sagada kaateedraala makkaana sillaasee Harariitii fi mana sagada gadaam qidduusa Yohaannis Shankoor argamutti hoogganaa kan ta'an maggaabii Birhaanaat Batir Wandimsishaa ibsaniiti jiran. Guyyaan kun guyyaa Gooftaan Yesuus Kiristoos gad jedhee miila tajaajilamtootaa fi hordoftoota isaa dhiquun jaalalaa fi tokkummaa akkasumas ajajama guyyaa itti barsee ta'u maggaabii Birhaanaat Batir ibsaniiti jiran. Abbootiin Gooftaa Yesuus irraa hojiin barumsa baratan amala gaarummaa fi jaalala isaaniis uummataaf barsiisuun kan agarsiisan ta'uu ibsuun hordoftoonni amantichaas sirnicha irratti yeroo hirmaatan kan barakaa fi jaalala akkasumas naamusa kan ittiin baratan ta'us dubbatanii jiran. Uummanni kiristaanaa bu'uura barumsa Gooftaa Yesuus barsiisee bu'uureffachuun guddaa fi xiqqaa osoo hin jenne waliin ta'uun miila walirraa dhiquun jaalala wal barsiisuu akka qabanis maggaabii Birhaanaat Batir ergaa isaanii dabarsaniiti jiran. Sababa hanqina meeshaalee COVID-19 ittisaniitiin rakkachaa jiraachuu manni barnoota Shankoor sadarkaa tokkoffaa beeksise. Biiroon barnootaa naannoo Hararis gama isaatiin immoo manneen barnootaa hundatti meeshaalee ittisa vaayirasii koronaa raabsuudhaaf hojjechaa jiraachuu ibsee jira. Aalam Gammachuu dhimma kanaan wal qabate gabaasa qindeessite qabdi. Akka itti aanu dhiyeessiti. Sababa hanqina dhiyeessii galteewwan ittisa vaayirasii koronaatiin dararamaa jiraachuu barattoonni barsiisonnii fi dura ta'an mana barumsichaa ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii himanii jiru. Vaayirasiin koronaa miidhaan addunyaa irratti geessisaa jiru guyyaadhaa guyyaatti haala yaaddessaa irratti argamus hanqinni dhiyeessii galteewwan qulqullinaa mana barumsichaa haala yaaddessaa irratti kan argamu ta'uu barattoonni mana barumsichaa dubbisne tokko tokko himanii jiru. Haala itti fayyadama haguugduu afaanii fi funyaanii waliin wal qabate barattoonni fakkeenyummaa gaarii qaban jiraatanis hanqinni mul'atu. Olaanaa ta'uudha kan himan barattoonni kunneen. Mana barumsichaatti iddoon harkatti dhiqatan tokko qofa ta'uu kan himan barattoonni kunneen gama haguugduu afaanii fi funyaaniitiinis deeggarsii gama mana barumsichaatiin taasifamuuf kan hin jirre ta'uudha kan himan. Karaa duraa maaksii nuu kanan eegana waan nuun kan hin eef ifiiteenyaaf waan ifirraa eeguu wanteen nuuf bitannee ittiin fayyadamu jirra.
barsisoni fa Kenya fi wahe dibe horora khanarati namni tokotoko akuma fede ti demay chu barata ta hesa fedu godata gafa to koni godata gafa to koni disa akamane borata khanya hati kun len halam ba falacha jira ande ginahmo wakamane borata khanya hanati forsin len garte wani ti dikatan to len habba to kofa jira ammo mane borata bra khala lali agarenati garte habba sato men jira habba ta kamona mitte mishan ti fagedam akasera corona di ammo siti habba ta kana mitte be kan ti fagedam jira ginahmo kunu ba falacha wan jira fu jira te irugudam bersota maski khadanya ni fibilen khadan ni fibile du ngani ni di ferrafta ilfan hawi mulata mana borum sarkato ko fashan ko riti barsi stura ta tamsayin virusi corona dabam sisuf ofe ganno taisun barbach sa ta osara di sigalte wan ti virusi cha mana borum sarkato ko fashan ko jurun ulfata ta uda kanimani biron barnota iti sa virusi corona wulin walqabate mana borum sichatif tiye fanno kenno qabanis damsa saniti biro barnota ti mo wanin ani dam mani barnota kuni akuma mana barnota ka yu mana barnota an mamutum man qubuma qabana fakata biro nis mana barnota kamin mana barnota kana wal fakkesu qaban meshale dukuba covid kanaratti musaka kuma mana barnota kamiyu kanu nulalani wa nu barbach sunu gutanin nama manni barnota sarka to kofashan kor baratto ta dibatorba fi shantamaul kan qabuto kaniman ittianan durata mana barumsicha obbo ahmed hasan bakyar kadi qanna to ko akasere itti sa virusi corona ti namota digde mission qofaf kan tajajul taus manni barumsicha bakadi qanna harka to ko qofa kan qabuto da kanimani hagubdu afani fi funyani walin wal qabate biro barnota tin de gersita isfame fi yoro to ko qofataus obbo ahmed manijiru kana walin wal qabate qamule dimichi ilallatu f gabasnus formatain arganne kan jeran obbo ahmed qamule dimichi ilallatu tiye fannonu kennu qabonis damsasani tim kuno kamana barnota birati yolalle halani oso ora dukuba kanatin e halan bisan dikannu ratikana khara birati manni barnota kunakka kamana barnota birati qabiyenye enni qabun qabum khokana male menu kunamata meka kaisa ukita ka gurgurama samale gali khaisanga jalka mana barnota kan egeler rakamni angammati biru bisani garavayya garaundan demne gavanus wan kana nugutun dandeñ manen barnota sa virusi corona tin cufamani debani akamana man yomota asfamu sarka ga adjedamun to batus haldure wan sa virusi cha manen barnota hunde kesati tasfamu kani manimo biro barnota nanno harariti director directorati foyein samanen barnota kantan obbo bal asa gamadati ac bisani walin walqabates manen barnota hundaf qita sirrin karab samuto kani man obbo bal asan taus manen barnota egetu majala bahun tatafi mata sanitai su qabun damsa saniti tatamsa ina virus chat abam sisuf manen barnota fi matin baratota tokuman hojjechu qabun damsa saniti manni barnota kalad adaba lakofsi lamayana somahika sababe fechudan mati baratota kaqalleyif de garsa latim de garsi kuni ayanota adadda sababe fechudan ittifumin san kankenna motawo waliti qaban kore mati baratota mana barnoticha obbo tajuddin mustafa himani jurum manni barnota khala dadaba lakofsi lamam yero mara ayanota ummata gara gara sababe fachudan mati baratota harka kallegidaf de garsa qoda jiracho kan himan mana barnota qala dadaba lakofsa lamati durabutu kantan ade yeshewarqe balata mati baratota daiman sanitif tiyefno akka kananifi humna qabani barnota isani akka hordofan gochuf cina dabachutu barbach sajedani daiman mati isani harka qalleyi tan wagga lamalaman tan wagga waggadan namota shantama kan gargaran taw kan himan itigavataman kore mati baratota kan tan obota juddin mustafa isani si de garsi kunim etifin sakan qabu tawda kan himan misikir alamajoto balballomse Eganda wotota Kenya kabajamof jalatamo televizhini Harar saganta afan Oromo tra odu wan Kenya galgal kanab jinne simbranga hatini ture kanen mahagayona torodoftan kaneni odu fana kan simfana ture ana Muhammad Tofiqin ture saganta len Kenya jadda Ramadana itifu da wadda alkangari